Yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra Rabbi sodaattan. Lubbuun takkalleen waan boru dalagattee gakkaayyatte aakhiraa akkanatti if dura qabdee laaltuu jan duba. Lubbuu tiyyaaf maaliin dalagee gakkaayan? Aakhiraa tiyyaaf maaliin dalagadhee gakkaayyan? Akkasit ga'een lubbuu tiyya gaafachuun qabaan. Obboleewwan kiyya, islaamummaaf maal carraye? Mana kee keessa diin ol naquun bar diiniif dalaguudha. Haadha mana keetii ibaadaa irra kaasuun bar diiniif dalaguudha. Darasaa gartee ilmiif biyyaa baate qallabuun, masruufa isaaniif qopheessuun, akka inni ilmii irraa if duuban deebine abshir anaas si duuba jira jechuuniin diiniif dalaguudha bar, obboleeyyan kiyya. Miskiina gartee kara deemu hin qabne ka beel xiqqa malee dhoyte. Isaan kana cinaa dhaabbachuun bar diini, obboleeyyan kiyya. Islaamummaa tana roga hundaan bira jirraa jechuu qaba hawaasni keenya. Islaamummaa roga hundaan ni guunna jechuu danda'uu qaba. Islaamummaa sheekkanuma qofaa islaamummaaf dalagaa akkasii miti. Beekumsi kee ka islaamummaaf hin carraa'ine maal fayyada? Gaafa ummanni islaamaa beekumsatti haajame eenyu as ba'a jennaan, Abdallaa ibnu Abbaas. Khaalid ibnu Waliid ilmii keessa dubbatame, bakka tafsiira Quraanaa dubbatame, hadiisa nabirraa gabaasuun dubbatame, laa baaba jihaadaa dubbatame baay'ee. Sha'aa'ira islaamaa munashida beekamaa Hassaan ibnu Saabit fakkeenya fudhadhu. Walaloo barreesseetiin nashiidaa qopheessee qalbii waraanaa gootomsaa ture jee. Maal diiniif gumaache, obboleessu? Waan qabu diiniif gumaachee beek. Ati maal diini islaamummaa gumaachuu jirtame? Ani maaliin islaamummaaf gumaachuu jira mee? Ati nama waa barreessuu danda'u harkaan. Mee islaamummaaf maal carraayta? Akkasi gadi qabdee ilaaluun dirqama. Gaafa islaamummaan qabeenyatti haajamte, Abdurrahmaan ibnu Awfi as ba'a. Maaluma taate, obboleessu? Abbaan qabeenyaa keenya bakka qabaa beek. Bakka qaba, namuu bakkatti as ba'uu qaba islaamummaaf. Laal, obboleessu. Qabeenya sahabaa Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu ardaa, daa'ii awwalaa nama ganda Madiinaa tolche. Yaa Nabii Rabbi, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, kottaa ol seenaa Nabii Muhammadiin jedhe. Gaafanni du'e Mus'ab ibn Umayr waan kafananiin dhabaniiti marxoo takkaa jira, yaa Nabii keenya, akkam goon? Mataa marxoon kafanaa, miila citaan kafanaa jeen. Gaafanni du'e ilma qabaataa ture, ilma warra guddaa ture, ammoo Rabbii jecha dhabee beek. Arra namni to normal tokko ganda kana keessaa karaa irratti illee yoo du'e, aboo asaddeeta tokko illee hin dhabu, waa kafana hin dhabu. Garuu sahabaan rasuulaa kafana dhabdee yaatee beek. Dhiirtichi taan kafanamtee deemta islaamummaaf jecha. Eyna ana wa antum? Anaa fi isinoo, obboleeyyan, gaafa gartee jiruun qaaloyte, gaafa ummanni qaalawinsa jiruurraa bakka seenu dhabe, eenyu as ba'a? Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu ardaa. Gaafa hadiisni daciifaa fi mawduuyni 40,000 ol kijiba nabirra kaayamu, Imaam al-Bukhaarii as ba'e. Hawaasa keenya, arra Sahiih al-Bukhaariin duma ummata islaamaa dandamachiise beek. Afiyati osuma gartee yaanuu hidhamnee beek, kaan gartee osoo hidhaa jiruu waa dalage, kamisli Sheekul Islaam Ibnu Taymiya alayhi rahmatullah, Imaamul Sarkassi alayhi rahmatullah, Ibnul Asiir rahmatullah alayhi, Ibnul Qayyim al-Jawzi rahmatullah alayhi, kitaaba jaawal imaltuurra osoo jiruu barreesse. Eyna ana wa antum? Hayanaa fi isinoo, kanaas nutiis nama, jarriniis nama. Maadaa qaddamnaa lil islaam? Alhamdulillah.